Haa ijoollee Oromoo jirra jirtu annagayya kiyya galata rabbii amma ijoollee xiqqoo wal geessutti ergaa gabaabduu qaba akka Oromummaatti. Haa ijoollee Oromoo jirra jirtu annagayya kiyya galata rabbii ijoollee Oromoo saka guutummaatti waan beektan jechuudha ijoollee hedduun isan na beektu live irraa badeen ture yeroo dheeraaf jechuudha. Haa ta'u malee har'a akka Oromummaatti isiniif ergaa yookiin yaada keessan dabarsuu barbaada. Jalqaba irratti waa isinitti hima. Ani Oromoodha. Saba nama Oromoo tokko. dogoggoraa arrabsuu hin barbaadu. Mush arrabsuu hin taane, an durillee kaasee nama Oromoo namni akka yoo waan barbaade godhellee, namni an arrabsee dhiisee nama Oromoo arrabsuu hin barbaadu jalqaba irratti jechuudha. Sabni koo waan Oromoo waan hin ta'eef, Oromoof waan Oromoon waan hin kooruuf jechuudha. Kuni kana itti aansee yaada keetti darba. Ijoollee hedduun kan Oromummaadhaaf jecha naaf dhiphantan hedduun jirtu. Kan siyaasaa jecha kan na jibbitan, kan wanta garaagaraa dubbatan hedduun jirtu. Akka waliigalaatti sagaleen kee nagaamu. Sagaleen kiyya nagaamu. Okay. Nagaamachaa jirtani. Kanaafiyyuu ijoollee baay'een keessan Oromummaaf jecha warra wajjin turtanis, warri rakkoo biraatiinis akka waliigalaatti jira mitiire, siyaasa garaagaraatiin wal fiddanii kan jibbitan hedduun jirtu. Har'a osoo hin taane, an gaafan yeroo duraan namoota Amaaraa arrabsullee, ijoollee sabaan Oromoo ta'anii jibbaa dhuunfaarra qaban kan arrabsuun hedduun jiru jechuudha. Sun akka sanatti haa ta'u. Amma garuu gabaabsee waa isinii ibsuu barbaada. An Hawwii Sanyii Jawaar Mahaammad eenyuun na beeka bareechee. Akkuma argetti wal beeku wanna ta'ee fi homaa miti, akkuma argetti akkuma aadaatti ne beeku jechuudha. Kun sana itti aansee immoo waan yeroo namni waa haasa'u walakkaatti kuttanii hin geessine, walii gadi sagalee namaa sirriitti dhaggeeffadha, sirriitti waan tokko bareechee. Ani of ta'ee jiraadha, ofitti amanee jiraadha. Sinii galamini an nama barateedha. Sagaleen kee dhaga'amu. Sagaleen kiyya hin dhaga'ama. Kanaafiyyuu jechuudha, ijoollee Oromootiif wanta ergaa qabu jechuudha. An har'allee taanaan, borillee taanaan, waan hin godhe tokko yookiin waan tokko ofittiin saalfadhu, dhugaan isinitti barbaada. Dhugaan jiru, an waggaa 2 dura kontiraata alaanii bakka jedhamu tolche kontiraata. Osuun biyya hin galin waggaa 2 dura kontiraataan ture. Kontiraata xumuree kara biyya galuuf ture jechuudha. Kontiraata kiyya xumuree jechuudha. Yeroon kara biyya galuuf jedhu, osoon biyya hin galin dursa rakkoo tikeetii osoon tikeetii muradhee kee rakkoo na qunnamee ture. Yeroo sana namni tokko na bira hin turre, rakkoo hedduu na mudatee ture. An sila biyya galuuf jecha waggaa 2 xumuree jira. Namni hedduun ani abbaa warra ijoollee hedduun na beeku, dhugaa dubbachuudhaaf. Yeroon biyya gale ijoollee hedduun na beeku. Yeroon biyya galu sana rakkoo na mudate sanaaf ani namni na bira hin turre, ijoollee illee hin beekun ture, dhugaa dubbachuudhaaf. Ijoollee hin beekun ture. Haa ta'u malee garuu yeroo sanatti biyya galuuf jecha bakka rakkoo na mudate akka guutummaatti, waan na mudate akka guutummaatti, namni tokko na bira hin turre ture isaa sanatti biyya ormaati. Namicha kana argee, namicha kana wajjin hariiroo biraa hin qabnu. Osoo an nama gadhii tokko ta'eeti silaara viidiyoo garaagaraa, wanta garaagaraa har'a ijoollee hedduun Hawwiin akkas jirti, Hawwiin qullaasee maal jettanii wanta garaagaraa barbaadaa jirtani. Suni sana miti. Nama akka jedhe Hacaaluun isaatu du'ee hin badin. Keessan beektuu keessa qabdii namaa laattii jedha jedhe. Kanaafuu ijoolleen tokko tokko karaa biraatti hiikkachuu dandeessu. Suni garuu an isaa sanatti an ofitti amanamummaa kootiin biyya koo galuuf jecha waggaa 2 xumuree kontiraata kiyya biyya kiyya galuuf jecha namicha kana faana dhaqee bakka eerpoortiitti nagahee galaatan ture, dubbisee biyya koo gale jechuudha. Yeroo sana osoo biyya galin duratti garuu wanti na quunname waan hedduu ture. Tikeetii yeroo murachuu deemee jechuudha. Namni na bira hin ture waan nama dhibu keessaa. Suni kana garuu hariiroo biraa miti wanti gidduu jiru. Akka fedhe jechuu dandeessu, akka fedhe gochuu dandeessu, suni sana miti. Dhimma dhuunfaa jecha garuu maqaa nama balleessuu, nama arrabsuu sana kana guutummaatti ani ijoollee Oromoo hedduu jaalladha. Waa'ee qabsoo uummata Oromoo dubbachuu namni natti hin himne. Waa'ee uummata Oromoo haasoo namni natti hin himne. Qabsoo uummata Oromoo yeroo waa'ee Oromoo dubbadhus ofitti amanummaa hin dubbadha. Namni na gorsee miti. Namni waan natti himee miti. Ofitti amanummaa dubbadha jechuudha. An ji'a 5, ji'a 6 akkasiin caalu waa'ee Oromoo live gadi ba'ee dubbachuun kiyya. Sana garuu namni natti himee miti. Ofitti amanamummaa kootiin waa'ee dhimma Oromoo dubbachuun koo waan hin beeku irraa dubbadha. Namni barreessee naa kennee miti. Waan hin beeku hin dubbadhe jechuudha. Ani sabboontu Oromoo ofitti namana. Wanti biraa hin jiru. Ijoollee hedduun guutummaatti Hawwiin akkasii, Hawwiin akka sana, Hawwiin akka sana. Bilis yaa ijoollee Oromoo. Kun ajandaan ta'u ture. Osoo na gaafattanii ani maaltu na aarse beektu? Kaleessa ingila live dhufuuf ture. Inni Oromoo ta'es, inni Oromoo hin taanes, guutummaamatti waan tokko hubachuudha qabdan. Waan ajandaa godhattan baruu qabdan. Isinii galami. Waan ajandaa godhattan baruu qabdan. Ani osoo nama an Hawwiidha, namni kamiyyuu na beeka bareechee. Ani osoo nama tariiti nama waan akkasii kana ta'eeti, an yeroo hedduu ijoollee nan gorsan ture, yeroo hedduu ijoollee nan haasa'an ture. Garuu isaa sana biyya kiyya galuufan ture. Kontiraatan ture, biyya kiyya galee deebi'ee ammallee kontiraatumatti hin deebi'ee jira jechuudha. Kana immoo ana miti, nama hedduu ragaa naa ba'a. Isin kadhee akka hin beeknetti biyya garaagaraa Oromoon tokko tokko biyya garaagaraa jiraattu, akka hin beeknetti yookiin immoo akkuma beektu dafachuu dandeessu jechuudha. Suni sana garuu itti yaada aan isiniif kennuu barbaadu waa biraas tokko osoo hin taane, an Hawwiin. Wallaahi bilbileen isiniif wanti himuu barbaade jechuudha. Ijoollee Oromoo kan na jaallattanis, kan na jibbitanis, akka Oromummaatti kan naaf dhibbattanis, akka siyaasaatti kan na jibbitanis, walitti qabaataniif galatooma. Yoggaan balleesse akka tarii namni jaalaafis namni natti taaruu danda'a waan na jaallatuuf mush yaannee. Namni hunduu waan na jibbeef osoo hin taane, waan na jaalateef namni natti taaruu danda'a, Oromoo ta'e jechuudha, waan na jaallatuuf. Sanaafiyyuu ijoollee Oromoo guutummaatti dhiifama naaf godha. Kuni waa biraa miti, sintu akkasitti hiikkate malee kuni wanta biraa hin qabu, waa biraallee miti. Namni kamiyyuu rakkoo keessaa ba'uuf immoo waan hundayyuu keessa darbee deemuu danda'a. Kanaaf ijoollee Oromoo guutummaatti isiniif ergaan qabu jechuudha. Namni baay'een na beektu, TikTokiidhaan asirratti karaa hedduudhaan na beektu. Namni karaa dogoggora ta'uu danda'a. Yoo dogoggora jira, dhiifama. Garuu kun dhimma dhuunfaa kiyya. Dhimma dhuunfaa kiyyaa rakkoo sanatu beeka ture waan keessa ture isaa sanatti yeroon biyya galuuf ture jechuudha. Waggaa 2 kontiraa xumuree biyya galuuf ture. Amma deebi'ee kontiraatuman jira. Isinii galami. Kanaaf ijoollee Oromoo, isinitti yoo mufachiise, yoo na jaalataniif natti aartan, karaa garaa garaatiin warri illee na arrabsitan, dhimma dhuunfaas qabaadhaa, dhimma kanas qabaadhaa, wanta fedhe haa ta'u. Ani Hawwii Sanyii Jawaar Muhammad yeroo hundumaa uummata sagalee taanan ture. Yeroo uummata Oromoof waa dubbadhu garuu namni natti miidhu ofitti amaneen dubbadha. So akka waliigalaatti ijoollee Oromoo guutummaamatti yoo balleessee jiraate yookaan immoo yoo isin aarsee jiraate, dhiifama naaf godha ijoollee Oromoo marti keessan. Siyaasa akka siyaasaatiin fudhannaa, homaa rakkina hin qabu. Warri siyaasa na jibbitan homaa miti. Ani siyaasa kiyya ammallee boodatti hin deebi'u. Duras namni andus jibbaa nama dhuunfaa hin qabu. Siyaasa yeroo haasa'u san nama dhuunfaa irraan haasa'u. Waa'ee Abiyyii fi waa'ee Jawaarii, waa'ee uummata Oromoo haasa'u, wanti biraan jiru. Jibbaa nama dhuunfaa miti jechuudha. Kanaafiyyuu guutummaa ammatti ammas taanaan deematti barbaade, ijoollee Oromoo kan na wajjin turtan, kan na wajjin dhaabbattan, wanta akka hundumatti akka waliigalaatti dhiifama isin gaafadhee jira, dhiifama naaf godha. Ani saba Oromooti. Ani ijoollummas ni qaba, garuu haa ta'u malee wanti na aarsu yoo jiraate, walitti loluu maaltu fide? Maaltu namatti duulchisa? Maaltu akkas maqaa na balleessanii akkas gubbaa kaatanii lafa keessan? Mee waan bira maal agartanii? Mee maaltu jira? Meeqatu jira wanti garaagaraa kan mul'ataa jiru? Sa'aatii addunyaa sana dhaltee qullaa ishee deemtu. Sa'aatii namni qullaa deemu maaltu nama rabsuu na fichisiise? Maaltu wanta garaagaraa akkas akkas suni haa ta'u? Maaliif ani yeroo baay'ee har'a osoo hin taane durumayyuu ani yeroo waa'ee siyaasaa dubbadhu nama hedduu na jibba, nan beeka. Maaliif siyaasni wanta garaagaraa nama godhuuf jechuudha. Haa ta'u garuu ijoollee Oromoo guutummaamatti dhiifama isin gaafeetan jira. Dhiifama caalaa dhiifama darbee homtuu hin jiru na fakkaata. Dhiifama wanta darbee homtuu hin jiru. Kuni kana kaleessa yeroo gwaaddanyaa kiyya Nasir Annolee live dheengadda live dhufee Nasiriin Hawwiin kontiraata turte jechaa ture. Suni dhugaa jirudha. Wallaahi billaahi jedhee kakate Nasir Annolee. Suni dhugaa jirudha. Waan suuraa takka illee hin qabu jechuudha. Ani kontiraata waggaa lamman kiyya xumuree yeroon biyya galuuf keessan waggaa 2 darbe jechuudha. Biyya galee kan deebi'an biyya kanatti. Biyya galee asuman ture. Biyya keessan ture waggaa 2, waggaa laman darbe biyya galee erga dhufee ji'a 7 galee jira jechuudha. Kontiraataan turesi, kontiraattiin deebi'eesi. Kuni kana garuu dheengadda yeroo Nasir Annolee wallaahi billaahi Hawwiin kontiraata yeroo jedhu, kun dubbii dhugaati. Sini galamiti, kun dubbii dhugaati, soba takka illee hin qabu jechuudha. Kanaafiyyuu demoo dhimma nama dhuunfaa keessa illee hin galinaa ijoollee Oromoo, please. Waa hubachuudhaa qabdani. Namatti duuluu, nama rabsuu kana sanaa osoo hin taane, kun dhimma nama dhuunfaa namaati. Osoo ta'es immoo namni kamiyyuu wal gorsee wal deebisa malee ani akka kootti wanti itti dhagahame hin jiru. Tokko jira wanti itti dhagahame. Maanni beektu, yeroo hundumaa shamarran Oromoo keessaa shamarran kafaa'oo dhugaa isinitti hima, ani of mul'isuudhaan miti. Namni akka jiruuf waa hin dubbadhu, yoomillee tanaan namni na hajjuuf jedhee waa hin dubbadhu yeroo waa dubbadhu. Shamarran kafaa'oo, ijoolleen Oromoo taatee Jawaar deeggartuu jechuudha. Yoo xiqqoo ishee waa dogoggoree wayii jiraate, akka nuti lammii gad deebinee gadi baanee waa'ee siyaasaa hin dubbanneef, akka nuti waa'ee siyaasaa, waa'ee Jawaar Mahammad, waa'ee hidhamtoota siyaasaa, waa'ee dhugaa Oromoo hin dubbanneef, warreen Oromoo taatanii dubartii akka kiyyaa taatan jechuudha, shamarran tokko tokko dubartii akka kootti taatanii akkan gadi ba'ee lammii waa'ee Jawaar yookiin waa'ee siyaasaa hin dubbanneef jecha dhimma dhuunfatti dhuftanii nama arrabsitu. Ani yoomillee taanaan du'ee bada malee qullaa kiyya dhaabadhee naasaa waa'ee Jawaar Mahammad qullaa kiyya dhaabadhee naasaa. Ani ofitti amanee waan barbaade nan godha jechuudha. Isinii gala miti? Waa'ee qabsoo uummata Oromoo namni tokko taakkuu takka godhate na hin deebistani. Akka Oromummaatti ijoollee Oromoo hunda nan jaalladha akka Oromummaatti. Dogoggoreen jira, dhiifama naa godhaa. Akka garaagaraa ta'uu danda'a akkasitti fudhattan sun akka ta'u, garuu Hawwii siyaasa keessaa baasnaa, Hawwii akkasii waa hin dubbanne goonaa, Hawwiin akkasii waa'ee Oromoo hin dubbanne goona jettanii namoota hedduu siyaasarraa boodatti harkisaa jirtani. Akka namni gadi ba'ee waa'ee isaa hin dubbanneef. Ilmaan Biltsiginnaa paartiis ta'e. Jawaaris Abiyyis deeggara, Jimmas ta'a, biyya feetan ta'a, Arsiis, Shawaas, Baalees, Oromoo kuta teessoo jiraadha. Ani du'ee sagal gubadha malee qullaa koo dhaabadhee waa'ee Jawaar Mahammad, waa'ee siyaasaa dubbadha. Sinii gala miti. Ani ana ofitti amanee waan hin baay'iniin godha. Ofitti amanee waan hin baay'iniin godha. Sinii gala miti. Garuu dogoggortanii ijoollee gadi baatee waa'ee siyaasaa dubbattu boodatti deebisnaa. Ijoollee waa'ee siyaasaa boodatti deebisnaa yoo jettan dogoggortanii jirtan. Kun hin jiru. Eenyu isin, eenyu isin, eenyu as, eenyu meetti himaa? Ana malee kana karaa dubbachuu hin barbaanne. Ijoollee Oromoo warreen na jaalataniif waan kana dubbachuu dhufe malee karaa dubbachuu hin barbaanne. Maaliif ilmaan Biltsiginnaa paartii isin waan eenyu taniif isin waa dubbadha, meetti himaa? Isin eenyu wanna taataniif? Asiniif deemsa kun deebisuu hin barbaadu dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu ijoollee Oromoo kan na jaalatan hedduu jiru. Kan nafaa dhaabbatan hedduu jiru. Kanaafiyyuu ani ijoollee, ani nama Oromoo, ani saba Oromoo nan jaaladha. Ani nama yeroo dheeraa yookiin mush yaannee waggaa 10, waggaa 5 miti. Yeroo hedduu osoo hin taane ji'a 5, ji'a 4 gidduutti namni uummata Oromoo sagalee ta'aa turedha. Kana kan godhe ofitti amanee namni natti mee miti. Isin galan namni natti mee miti. Kanaaf ijoollee Oromoo guutummaamatti hojiin hin qabu, sa'aatii hin qabu. Guutummaamatti akkasitti yaadda sanas miti. Akkasitti yaadda sanas miti. Yoo ta'es an akka sanaa miti. Yoo ta'es garuu namni kamiyyuu ni dogoggora. Osoo ta'es namni kamuu ni dogoggora. Garuu dubbiin sana miti. Kanaafiyyuu ijoollee Oromoo, please, wal arrabsuu, wal intinaa jechuudha, waluma sirreessuutu caala. Osoo hin dogoggoree amma kan hundas immoo waan intinaa miti. Haa ta'us immoo xiqqoose waan osoo nama hedduu jira waan wanta garaagaraa hojjetu yaa xiqqoose waan beekamni qabnuuf miti reegaa waa'ee yeroo iddoo nan dubbadha. By the way, namoota ilmaan Biltsiginnaa paartii keessaa isiniif ergaa qaba osoo hin xumuriin duratti. Ilmaan Biltsiginnaa paartii keessa ilaa waan tokko isinitti hima. Nama ruubii koo hin geenye. Ana galleen garaachuu. Uqatiidhaanis taanaan, maaliinis taanaan, maaliin iyyuu taanaan ofitti amanummaa niin qaba. Nama amma koo hin geenyetu ana qeeqa. Anaan rabsa. An deebii kanatti deebisuu hin barbaanne, dhugaa dubbachuudhaaf deebisuu hin barbaanne. Ijoollee Oromoo hedduu jiru kan na jaallatan. Kanaafi jechuudha. An ammas taanaan siyaasa biyyarraa isaa tokko godhachuu hin deebi'u. Dammoo waa hubachuu qabdan. Oromoo koo dhiifama na godha jechuun kabajaa isiniif qabu malee akka dhuunfaa kootti jiraachuu nan danda'a. Waa'ee siyaasaas ta'e, waa'ee maaliis ta'e, waa'ee Oromoos ta'e haasa'uu dhiisee taa'uu ni danda'a. Ni danda'a. Garuu sun dhimma kiyya. Waa'ee Oromoo dubbachuu, waa'ee maalii siyaasa dubbachuu dhimma kiyya. Garuu ijoollee Oromoo guutummaamatti dhiifama isin gaafachuun kiyya wanta garaagaraatti hin fudhatinaa, yookiin sodaa yookiin wanta garaagaraa jira miti akkasitti hin fudhatinaa. Ijoollee Oromoo dhiifama jechuun kiyya ijoollee Oromoo kabajaa isiniif qaba. Ani yeroo hundumaa akka kiyyatti ijoollee hedduun na beektu karaa TikTokii jechuudha. Yeroo naafxanyaa arrabsus, yeroo Biltsiginnaa paartii arrabsus, yeroo ijoollee Abiyyee deeggartu arrabsus, an ammataan kiyya kabajaa Oromoof qabu. Oromoo baa hedduu jaalladha. Oromoo atumtuun irra hin jiru. Isin jalaan Oromoo baay'ee jaalladha. Kanaaf kuni kana siin jechuu barbaada. Irra deebitanii illee wanta garaagaraa illee hin haasa'inaa. Kanas mushaanee osoo akka nama waan biraa arguuf deemutti illee hin deebinaa. Yaa ijoollee Oromoo. Ani baay'ee nama najjise illee hin qabu. Akkasumas immoo wanta itti illee hin jiru. Wallahi sagaleen kee hin dhaga'amu. Kanaafiyyuu ijoollee Oromoo, sagaleen kee hin dhaga'amu. Kanaafiyyuu ijoollee warri itti dawwaltan osoo na agartanii maaliif? Okay, ijoollee Oromoo marti keessan nagaama. Ijoollee Oromoo marti keessan galatooma. Hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaja. Ni dhaga'ama. Kanaafiyyuu ijoollee Oromoo waan tokko barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf ani ana miti, anaaf miti, ana dhiisaa homaa miti. Ana na arrabsanis na jaalattanis homaa miti. Ani ijoollee Oromoo numan jaaladha. Hin arrabsu nama tokko, du'ee bada malee. Nama tokko hin arrabsu. Arrabsuun taa duruman jira akkasitti. Garuu waa hubadhaa, ijoollee Oromoo. Namni Jawaar deeggartan waa hubadhaa. Ilmaan Biltsiginnaa paartii yookaan ijoolleen Abiyyii deeggartu. Akka namni gadi ba'ee waa tokko waa'ee qabsoo Oromoo waa tokko hin dubbanneef wanti jarri hin godhin hin jiru. Nama hedduu asirraa hambisuudhaaf waan hedduu gochaas jiran. Wanta garaagaraa gochaatii jiran. Sana garuu abadan, abadan, abadan karaa kiyyaa hin argattanii. Du'ee bada malee. Tariiti ayi Hawwii akkas gooneeti UF asirraa balleessina, akkasii waa hin dubbanne goona, akkasiin akkas taate goona warra jettanii hin dogoggortanii baay'een keessan. Wallaahi ammati musliima taatetti nuti. Suni kana, ijoollee Oromoo, hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaja. Kun dhimma dhuunfaa kiyyaati. Dhimma dhuunfaa kooti immoo gadi ba'ee haasa'uun kiyya moo kabajaa fi jaalasiniif qaba. Waa biraatiif miti. Kana gadi ba'ee haasa'uun kiyyaa jechuudha. Kabajaa fi jaalasiniif qabudha. Dhiifama wanti darbe immoo hin jiru akka kiyyatti. Dhiifama wanti darbe hin jiru. Ijoollee Oromoo jechuudha. Namni wal ajjeesa, namni wanta barbaade ta'aati jira. Akkasumas immoo namni intala hin barbaadina. Dhiifama wanti darbe hin jiru. Isinii galaami. Ijoollee Oromoo warra kaanii homaa gochuu hin danda'u. Warra jibbitan siyaasaa fi homaa gochuu anis hin jibbu. Maaliif? Ijoollee nyaatan waan hedduu qabuuf jechuudha. Ijoollee nyaata hedduutu jira. Kanaafiyyuu ijoollee Oromoo guutummaan keessan, warreen na faana turtanis, guutummaamatti kan na jaalatanis kan na jibbitanis, galatoomaan isinin jaalladha. Isin jechuu barbaada. Naaf jiraadha, turtii gaarii. Xumureen jira yaada kiyya. Xumureetiin jira. Xumuruun duratti garuu waa sittuu barbaada. Ijoollee Oromootti. Ijoollee Oromoo guutummaan keessan waa hubachuudha qabdanii. Shamarran tokko tokko dhugaa dubbachuudhaaf mee ani eenyu jedhaa dura, ani eenyu waa dubbachuu duratti mee ani eenyu jedhaa, ani nama akkamiiti isinii galami, ani eenyu jedhaa. Baay'een keessan Hawwiin akkas tibbillee fi deeggartii, Hawwiin akkas gootii, Hawwiin dhimma siyaasaa, dhimma dhuunfaa keessanii achumatti godhadhaa. Kana garuu asirra fiddanii nama argochuu, akkas gochuudhaaf nama arga bakka jira mitiire, akkas gochuu hin deemina, ijoollee Oromoo, please. Kanaafiyyuu an ammas taanaan, boris taanaan, har'as taanaan, isiniif wanti dhaamuu barbaadu. Akka Oromummaatti, waa biraa miti, akka Oromummaatti. Jawaar, waa'ee Jawaar faarsuurra, an sanyii Jawaar Muhammad, waa'ee Jawaar faarsuurra, waa'ee qabsoo uummata Oromoo dubbachuurra taakuu takka boodatti hin deebi'u. Kuni takka. Lammee ammoo ijoolleen Biltsiginnaa paartiidha. Ijoollee kafaawoo yookiin ijoollee Jawaar deeggartu gaafa gad baanee waa dubbatte, gaafa xiqqoo ishee badee argattan, qilleensa irra kaastanii, inni fokkisaanis, inni fuulli isaa, namni fuula nama ilaaluun hin jaallanne. Kan yeroo ilaalan fuulli isaanii nyaati gannamaa hin dabarre. Ana qeexa gadi baate nan beetu bareechite nan Biltsiginnaa paartii. Kanaafi an arlii taanaan, borillee taanaan, naafxinyaa taanaan, Biltsiginnaa taanaan likkii isin galcha. Ijoollee Oromoo, hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabajaa, naaf jiraadhaa, turtii gaarii.